Immoo boru akkuma isin jedhe nikaadha dhiyeenya jaayiza goonee waan silaa barbaachisu haflaa xiqqishu akkas gooneetuma gara mana keetii marhabaa jennee si simannaa jechuun jira. Adi rakkoon qabu akkuma teetti. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa, isinitti illee dheeressu, narraa dhuftee fuudhu jira. Narraa dhuftee ammas biyya tanaa gadhiisuuf deemu jira jechuudha, Yamanii jira. Kanaaf immoo ani amma isiin tuni shaanxaa harka qabadhee olii gadi hin deemu. Yookaan haadha manaa ta'e of duratti eebjuun keenya isii wajjin hiikamu jechuudhaaf walumaa galaan fuudhee Yamaniidhaan wajjin bakka feete deemti. Bakka fedhe ammallee biyya biraa achirraan deema, barumsa fudhatti yookaan ijoollee olii gad deemsan dandeenyee jedhee akka sabboontuu kana fakkeenyaaf waan irraa waan yookaan na yaachisu miti jechuudha walumaa galaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenya, isin jirtan nageenyi haa jiraatu. Har'a maal qabannee isinii dhufne yoo jettanii, duraan dursee osoo waan itti dhufneef hin dubbatin mee salaamatti qaree. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota jira jirtu isin jecha. Hin warraan tanaa waan na yaame bisaa beekaa. Kheyrii haa ta'u, wanni islaamiif kheyriidha. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa, har'a Maali himuu sodaatte? Himuu hin sodaanne. Himuu hin sodaanne, osoo deemu bakka geenyee fi bakka irraa itti gahuu deemnitu haala jechisiise. Ni tola moonee. Ni tola, wanni hunduu karaa Rabbi namaa filate nima tola, karaan abbaan naataa jedhee filate hunduu nima tola. Walumaa galaan dhamaaniif waamee, namoonni hedduun namoota waan ani dubbachuu deemu kana yeroo baay'ee narraa eeganii yookaan narraa dhaga'uu yaalii barbaadantu jira. San keessaa immoo haati waajibaa yookaan si'i. Kanaaf immoo namoota wajjin sitti madhee yaalii gochuu jira walumaa galaan jechuudha. Bareeda. Bishaan wayii nama hin jiru yeroo sitti jechuudha. Waan nama gaggabsitu. Waan nama gaggabsitu. So bishaan akka tasaa bishaan mis barbaachisee jedha. Illee hin gaggabsitu. Yaa waan nama waahanii waan nama gammachiistuu akka namni hundi dhaguus ibsuu fadhee naan jettee mire. Waan nama gammachiisu malee waan biraa nama ibsanii miree. Laa, hundinuu waluma keessaa jira, rakkoo hin qabu, garuu waan sammuu keessa dhufe yaanii nu ibsa. Akkamiin akkam goonaa, akkamittiin akkam goonaa dha isaa furii. Akkamittiin akkam goonaa? Waggaa 2f 3 guutuu aruusa kiyya yoom aduu argaa, yoom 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 jedhaa dhufee walumaa galaan na dheerate. Na dheerate walumaa galaan almuhim waan sitti himuu deemu keessa sitti himaa, Nasiimochi. Akkuma namni hundillee dhaga'ee warri keessanii isaa eeyyamee jira. Aruusa ammoo asitti godhachuu fedhiillee hin qabu. Tokkoffaa maaliif yoo jettee, nama garii amilee namaallee cabsuudhaaf, walumaa gala namaallee cabsuu waan hin barbaadiniif, ofii gammachuu kiyyaaf jecha hamilee namaallee cabsuu waan hin barbaadiniif, ammas ammoo lammaffaa waan deemaa jiru bakka biraatitti siif godha. Ammaaf ammoo erga warra keessan nuuf eeyyamanii boru yookaan iftaan nikaa hidhee manatti akka si galcha sumaan si gaafachuu jira si takka jedhe. Warroonni na dhaganii na gammadanillee na gammadan jedhee yaadaa, walumaa galaanii deebiin kee ammoo akka waan kana guutuu irraa faamtee tole marhabaa jettu ammoo abdii qaba. Kanaaf immoo nama afutti, nama hordoftoota afutti, sababii waan aruusa asitti hin godhu jedhee illee jechuudha. Hamilee namaallee ofii gammachuu biyya tokko jecha hamilee namaallee cabsuu waan hin barbaanneef jechuudha. Uf duratti ammoo gammachuu kiyyaa aruusa kiyyaa ni godha, akka barbaadetti ni godha, isiisis ni godha. Garuu ammoo ammaaf waa hundaafuu natti hin tolle jechuudha as keessa godhachuu. Yemen keessa godhachuu asitti hin tolle. Baay'ee saree Kanaadaa moo Austraaliyaa moo maal godha? La, Kanadaa fi Austraaliyaa dhiiseeti, mee Kanadaa fi Austraaliyaa aruusa godhachuu dhiisii, nuu achi hin baane. Yaani Yemen keessatti godhachuu. La, Itoophiyaa ta'us Dubaay ta'us. Itoophiyaa irra wayyaa waan. Kalaas Itoophiyaa irra wayyaa mire. Eewwa, ati bakka irra sii ta'u wayyaa. Walaa ati rakkoon qabu, gara biluu filatee godhanna kasanii rakkoon qabu, ka'uusaa rakkoon qabu, muhimmiin atummaan tole jennaan jechuudha, muwaafaqa taanaan jechuudha. Garuu ammoo boru akkuma isin jedhe nikaadha dhiyeenya jaayiza goonee waan silaa barbaachisu haflaa xiqqishu akkas gooneetuma gara mana keetii marhabaa jennee si simannaa jechuudha jira. Adi rakkoon qabu akkuma teetti. Akkuma jedhe. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa isinitti illee dheeressu jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa isinitti illee dheeressu maalii fi aruusaa yeroo dheeraa hawwaa ture anfaa keessaa bunni hawwa wallaahi aruusa kiyyaa namaa ol godhachuu hawwa jechuudha. Yeroo baay'ee hawwiin kiyya namaa ol waan hundaan namaa ol ta'uudha. Filannoon kiyyallee hawwiin kiyyallee jechuudha. Garuu ammoo yeroo ammoo waa hunda addaan namaa baasaa fidaa namaa ol hawwiteef namaa ol wanni taateef namaa ol hin taatu jechuudha. Bakka namni hin dhaqqabin dhaqqabattee fi namni na walumaa galaan namni waan akkasiitiin miti waan nama caaluu qaba. Aruusni isaa nama caaleedhaaf yookaan haflaan isaa nama caaleedhaaf osoo hin ta'in kanallee ogummaa itti kennuudhaaf yookaan iddoo kiyyarraa deebi'uudhaaf osoo hin ta'in jechuudha. Asitti ammoo godhachuu waan hin fedhini waan hin barbaadiniif waan hedduu tokko waan narraa hir'ateef aruusa godhachuu asitti yeroodhaaf osoo hin barbaadin fuudhee mana galfadhee yeroo biraa ammoo guyyaa tokko guyyaa kiyya ni ibsaa akka addaatitti ni ibsaa isii qofa osoo hin jedhin anuu guyyaa kiyya arguu barbaada. Garuu kanaaf ammoo guyyaa kiyya sana ni argitan inshaallah ni argitan jedhee yaada. Akkasiif ammoo furmaatatti goonee akka yerootitti akka biyyattiitti akka bakka jirruutitti akka namaa olii godhaa sunis akka ibaluutti sirbinaan morma nama jalliftii jedhan ta'a. Inni sirbaasi. Laa aruusa ani akka namaa olitti hin godhadhaa yaalii qabaa. Yaalii qaba akka namaa olitti ammallee barreessan asitti hin godhuu yeroodhaaf waan asi godhachuu hin feene Baay'ee godhachuun kan keessumoo. Namaa ol ta'uudhaa miti achi rabbi namaa qabu. Amiin. Kasanii achi rabbi namaa qabu akkasiif ammoo maaltu beeka yeroo san kaa yookaan abbaa ijoollee lamaallee ta'uu baanna tokko taane. Akkam maal ta'uu baanna? Osoo abbaa ijoollee lamaan taane Dubaay godhatta habibi. Yoo abbaa ama wal fuunee fakkeenyaaf meeqatti ijoollee argan. Walumaa galaan ni fedha alhamdulillah wallah ni fedha ilmoo. Wallahi. Si murteessa. Lakkuun fedha. Si murteessa. Akkam. Wallahi gaa. Akkam jechuudha abbaa jechuun. Asiin ibsu waan ta'u Akkam jechuudha abbaa jechuun. Yalla yalla muhimu yalla ta'e dhuma boodatti deemina. Kabajamtoota dura sanillee nu haa godhu kabajamtoota hordoftoota kiyyaa warra sanis rabbi nu haa godhu. Ammoo safuullee cabsitanii maal warra jettanis jechuudha walumaa galaanii baaba kanallee keessa isiniin seenu. Abbaan waan ofii jaalate silaa ufumaa filataa namni namaan jaalatu jechuudha. Laakiin namnis waan jaalatu abbaan namni hiriyaan gaariin waan gaarii namaan jaalatti. Namni baay'ee tokko na bira dhadhaabatanii na gorsitanii nallee waan akkana Mustafaa dogoggora jirtan Mustafaa jettanis ni jirtanii walumaa galaan bakka sanillee isinii faama. Garuu dubbiin bakka san bira kuttee jirti jechuudha. Maaliif anatu waan isin hin beekne hunda fakkeenya waan isin irraa hin beekne hunda beeka jechuudha. Akka isin jettan san Mustafaan dhugaajii wal saahiboomee tapha qumaarii eegalee jettan sanii miti jechuudha dubbiin walumaa galaan kuni yeroo baay'ee himeera waan ta'eef irra deebi'een himu narraa dhuftee fuudhuun jira narraa dhuftee ammas biyya tanaa gadhiisuuf deemu jira jechuudha Yamanii tana. Kanaaf ammoo ani amma isiin tuni shaanxaa harka qabadhee olii gadi hin deemu yookaan haadha manaa ta'e of duratti eebjuun kenna isii wajjin hiikama jechuudhaaf walumaa galaan fuudhee Yamaniidhaan wajjin bakka feete deemti. Bakka fedhe ammallee biyya biraa achirraan deema barumsa fitatti yookaan ijoollee olii gad deemsan dandeenyee jedhee akka sabboontuu kana fakkeenyaaf waan irraa waan yookaan na yaachisu miti jechuudha walumaa galaan. Irra deemnaan gallee. Siif hin galiin siif himaan jiru. Irra deemna irra deemna. Maali? Irra deemti. Jechuun ati rafiiqa jiruutii jedhe rafiiqa jiruu jechuun akka shanxaa olii gadi deemaniititti nama na jala deemuu bakka hin deemne hundaa jedhee nama abdadhuu siin jedhe. Kanaaf akka yookaan sabboontuu gana barumsa fitti jedhee waan hin eeyneef yeroo gabaabaa keessatti waa hunda walirra kaayee walirra fittee gulaalee siin jechuu jira. Kanaaf wantoota hordoftoota kiyyaa har'aaf ammoo gammachuu naasuun dhufne ammoo fuulumarraallee sirri gammachuullee sirriitti hin jirtu fuularraa yoo ni beeksisa. Garuu hin jiru gammachuu. Waan aruusa siin godhu dhabeef ni beeka keellee. Aruusa Anis ammoo waan aruusa kiyyaa achi yoo taates naaf godhamaa jira aruusni. Tayin eewwa osuma wajjin hin turre. Achi ta'us as ta'us naannoo godhama aroosni. Akkas taanaan ni gammadda jechuudha. Waan hin gammadan, maaliif hin gammanne? Murtee isaan jaalala. Akkuma isin jaalatteen illee si jaaladhee, jaalalti lameen jiraannaan aroosni bakka fadhiitti ni godhama, sii galee. Marhaba. Akkasitti. Kabajamtoota hordoftoota hiyya, wallaahi ana immoo xiqqoo gammachuu wayiitu narraa hir'atee nasiiba illee dhoksuu waan kanaaf hin beeku. Maal xayi? Hin beekne, waan kanaaf hin beekne, wanni narraa hir'ate ni jira, garuu ammoo sunis ammoo gammachuu kiyyaa. Maal inni sirraa hir'ate? Jechuun kiyya osoo beekee ol baasee hima. Hin beektu, fitti hin beektu. Hin beeku fitti. Tun maraatu, maraatu. Laa, maraatu miti. Wallahi maraatu. Maraatu miti. Maal ta'i? المهم ان شاء الله خيري خيري لا. Ta gammachuu sirraa hir'atte san himi. Yoo hin beekne maraatu. Yoo beekte immoo himi. خلاص، maraatu sana jennu. Maraatu sana rabbi nu haa fayyisu. Kan maraatu illee rabbi nu haa fayyisu. Haa goone bara. Haa jennu. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa, congratulation akka jettan. Minaamin. Yaa, asumaan gara qophii keenyatti mara warri nuyi turtan galatoomaa, horaa bulaa. Nama meeqatu mabruuk naan jedha, nama meeqatu tun ta'ittiin akiraati. Inshaallah yeroo gabaabaa keessatti ammoo isii mana galchee haadha manaatiif abbaa manaa ta'an qofa jechuudha. Mabruuk, yaa mabruuk. Biyyoon keenya. Yaa, asumaan gara qophii keenyatti mara warri nuyi turtan galatoomaa, horaa bulaa. Viidiyoo ittiin akiraa mabruuk jechuudha Nasiima wajjin. Guyyaa lamaffaa viidiyoo biraatiin deebinu, haadha manaatiif abbaa manaati jechuudha walumaa galanii. Subhaanallah, yeroon ka akiraa, yeroon keenyas ka akiraa. Mustafaallee nama meeqa guutuu ni fuudha jedhee abbaa feetes eeggataa, abbaa feetes dhaqatee dhawu jechuudha. Ta ittiin akiraa taammaan achi ittiin deebinee haadha manaatiif abbaa manaa ta'e. Walumaa galaan taanaan isinirraa nyaata deema jechuudha. Bismillaahi rahmaani rahiim jedhee haadha tawakkaluu deema jechuudha. Walumaa galaanii. Akka itti dubbadhu fakkeetti isin himuun natti ulfaatee nallee dhibe jechuudha. Waan kana silaa. Walumaa galaan kabajamtoota hordoftoota kiyya, gammachuulleen keessana jirti, dhugaa fi nannaasu qofa miti, gammachuulleen keessana jirti. Ni guutamti inshallah, gammachuun tiyya guutuun ni guutamti. Khayriidhaan ijoo akkan irraa irra guutamti. Akka ofii keenya katuura warra wajjin turtan galatooma, horaa bulaa. Asumaan assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, isin dheeresse. Mabruuk, alf mabruuk.